Maqaa Rabbiitiin jalqabe bismillaahi, lammeessaanan jedha alhamdulillaahi, kan Rabbiin nuuf erge ibnu Abdillaahi, filatee moosisee anbiyaa keessaa, cifraa nabii ta'uun ni'maa laafoomihi. Kan khayri ummatin jedhamne Qur'aanaan, alaa nabiyyinaa rasuulan mubiinaa. Rabbiin nu badhaase alhamdulillahi, ummata isaa ta'uun ni'ma laafumihi. Fasalli wasallim wabaarik alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa ahibbaihi wa kullu man nahaa nahwa janaabihi wa alaynaa rabbi kulla almuslimiina ala nabiyyinaa rasuulan mubiinaa. Alhamdulillahi, kan keeti galanni, kan nu godhe karaa Muhammad Amiini, kan Rabbiin taasise ergama isiif jinni irraa jiraatu rahmanniif nagaani, sahaabotaaf ammoo waan jaalallee isaani, ammoo warra deemu karaa diinii kana, alaa nabiyyinaa rasuula mubiinaa. Dubbii nabii keenya Tahaa khayral waraa hin badu moofatu, yeroo hunda jira. Isaanitti dhannaani nama buusa gara keessaa duuba tolchee bar nama taara, arraba qajeelchee dubbiin nama qara, namaaf tolchaa bara qabaannaan imaana, alaa nabiyyinaa rasuula mubiinaa. Bardiin nurgatti gara dhabu kuni Habashaa seenuusaa wala duraanii, Qureeshonni Makkaa gara jabeenyaani inni akka Bilaal fa'aan Islaama ta'uuni, nama wal qixxeessuu diiniin nabii kuni, hundinuu jaallataa deemuusaa arganii, jarri kaafiroota itti murteeffannaan, alaa nabiinaa rasuula mubiinaa. Salli wasallim yaa rabbal aalamiina alaa nabiyyinaa rasuula mubiinaa. صل وسلم يا رب العالمين على نبينا رسولا مبينا. Akkam taanu jedhan jarri saxaabotii, eessatti adeemnu yaa sayyid alkawni? Biyya Bashaa jedhamtu adeemaa jedhani. Mootii tokko jira bara biyya sanii, Najaashii jedhama, nasaaraadha inni, nama sin tollamu jedhan Jaafariini. Gariin as dhufnaani gariin achi dafnaan, alaa nabiyyinaa rasuula mubiinaa. Bari jiraan awwalaa biyya Habashaatti, sahabaa isaanii biyyuma Makkaatti, Usmaan ibnu Affaan Aliisaa guurrate. Amiirri jaraa moo Jaafaru Saadaati, booda hordofanii jarri haasidooti. Bakka dhabsiifnaati jettee kaate faana, alaa nabiinaa rasuula mubiinaa. Hadiyyaa fuudhanii mootii Habashaatti kan ergame ga'e Amr ibn al-Asiiti. Ammas kan jedhamu ilma Rabi'aati. Dhufanii sujuudaan mootii Habashaati. Mootichi Habashaa gameessa namaati. Oduu sahabotaa odeessan isatti jedhaan, ergamneeti ajaan keenya kana, alaa nabiyyinaa rasuula mubiinaa. Najaashitti manii jarri haasidooti, arii jedhanii ni baasi biyya keeti, diini abbootii keenya balleessuuf as adeemti, isiif gadin jedhanuu kabajaa kan keeti, meeme akeekkadhu yoos nu amantaati. Najaashin Jaafarii waameessa gaafate, mee natti maa jedheen dubbii keessan kana, alaa nabiyyinaa rasuula mubiinaa. صل وسلم يا رب العالمين على نبينا رسولا مبينا. صل وسلم يا رب العالمين على نبينا رسولا مبينا. Jaafar akkas jedheen, hoogganaa saabotii, nu Rabbii fi malee nama akka keenyaati. Sujuudi bu'uun haraama nurratti, gugguufuun haqqi Rabbii sanu qalqeeti. Dubbiin jarri jedhe mataa isa rukute, Najaashiin gaafate akkaataa isaati. Itti qara'anii aayaa Rabbichaati, ol qabee qaqqabee qalbiin dhaggeeffate. Imimmaan isaa yaate boo'ee akkiitti ibnaan, alaa nabiyyinaa rasuula mubiinaa. Asidootaan jedheen booda Najaashiin, yaa jarri mushrikii Makkarraa dhuftanii, waan isin naa fiddan hin barbaadu ani. Egaa dhaggeeffadhaa yaa jarri dhuftanii, jara kanan kennu yoo maalu fiddanii. Utuu jarri jiru Najaashiin amane, sahaabotaan jedheeni, biyyi koo keessanii. Ta'a akka feetanii adiin sinii seenaa, alaa nabiinaa rasuula mubiinaa. Kuffaarri salphinaan asirraa deemanii, diiniin jaraa badduu ta'uus baranii, namni jara erge baasuuf yaani. Dhaqanii himaniif waan achitti arganii waan himanuu miti salphanne jedhanii barqara haqiiqaa karaan jarasanii karaa kan rabbiiti kan mootii olaanaa alaa nabiyyinaa rasuula mubiinaa. Dhiirri silaa dhiiraa maalani masitti dhimma kan ajaa'ibaa dubartii jaraati ajab. Kan akka lubeynaa gabritti rabbiiti garri fannaan qabne dirree olaanaatti bara carraaqteetti diinii nabi irratti yeroo jarri loluu jara keessa deemti jara gammachiifti guutamtuu imaanaan alaa nabiinaa rasuula mubiinaa. Warra mammadaa'e fuutee tajaajilti amlee saabotaas ni jajjabeessiti baay'eedha dubartiin kanumti gasiiti. Ammas muumintitti kan akka khawlaati hojiin hojii dhiiraa maqaatu dubarti lola qaba kakkaa fuuldura dhaabbatti meeqatu immoo jirti jabduun akka kanaa alaa nabiyyinaa rasuula mubiinaa. صل وسلم يا رب العالمين على نبينا رسول مبينا. صل وسلم يا رب العالمين على نبينا رسول مبينا. Gaafuma jalqabaa islaamummaa irratti waa cinqiin ajjeefamte tokkoffaan dubartii maqaan isiis Sumayyaa jedhamti. Garaa nama raasaa qiduu asiiti imaantaa jirtitti rasuula jaallatti awwalumaan buute karaa islaamaa irratti. Ammaariin ilma siif abbaa isaa walitti kan nabiin dubbatanii jannata keessatti. Ohoo jannanni taphateef aaliyaa sirkanaa alaa nabiinaa rasuula mubiinaa. Ohoo abbaa jaalta sabe adoon nashkiyaati isarraa jiraatu dallansuun rabbiiti. Sumayyaa isatu qullaa si dhaabeeti waraanee boodaani qaama daynasiiti. Nabiyyichi keenya mootiin rahmataati hoggaa dubbatanuu dubbii sumayyaati. Oo akki du'a isii kun isaan gaddisiiseeti. Yaa gara jabeenya kaafira gaafa sanaa alaa nabiyyinaa rasuula mubiinaa. Zaahira kana malee maal taatillee miti ruhiin achiin taatee misirroo jannati. Fitnaan si ammuma ruhiin si baatutti ilaali ajaa'ibii dubbi rabbii kooti. Eenyu dhiira jedhamnaan dubartii jedhamte karaa nabi rabbi irraan dabu jetteeti ciniinnattee fudhatte addaa du'aati ilaalladhu dubbii sahaabaa nabiiti. Diinii fagalchuuf taate gosa kanaa alaa nabiyyinaa rasuula mubiinaa. صل وسلم يا رب العالمين على نبينا رسول مبينا. صل وسلم يا رب العالمين على نبينا رسول مبينا. بلال الحبشة مسكن جدمو قبرجة مشركا كان وطبا جدمو تمتع بحجة قدمو Diini Muhammad kun wayita odeeffamu qabricha birmaduu algittee dhagamu Bilaalis dhagahee utuu seena'amu eessa argamu jettu namna akkanaa alaa nabiyyinaa rasuula mubiinaa. Ammaar ibnu Yaasir gaafa sallamu Bilaaliin itti ergan akka rukutamu rukuti jedhaniin akka adabamu harkisaa rukutuu didee ala rommu imimmaan isaa yaasee ala isaa qabu an rukutamu jedhe fiidaan kennaa alaa nabiyyinaa rasuula mubiinaa. Egaa oduun Bilaal dheeraadha yoo feete ga'ee keessa deemee biyyatti dhalate araddaa fira isaa biyyarraa fagaate abbaa isaadhas fira sinabumaan godhate ganabiin argee maaluu irraanfate hojii akhiraa malee waan duniyaa dagate. Yoo hubachuu feete kunoo akka kanaa alaa nabiinaa rasuula mubiinaa. Egaa oduun Bilaal nama raasa gara yoo laalan haala isaa isa gaafa dura Umayyaa kan jedhani namni tokko jira. Isatti abuutu la'anaan rabbiin bira isa adhabuudhaaf bite gooftaa isaarra isa inni qabateef karaa khayral waraa. Dhugoonfate karaa diinii nabii kanaa alaa nabiinaa rasuula mubiinaa. صل وسلم يا رب العالمين على نبينا رسول مبينا. صل وسلم يا رب العالمين على نبينا رسول مبينا. Hoggaadhuun ba'ee cima isaa barraa baasee baasee gaa qullaa isaa bakkeerraa dhagaa namni hin baanne gaa goma isaarra. Citaa gogaa fidee gaa jismi isaarra ibidda qabsiisee guba qaama isaarra. Diini haqiiqaarra inni dabuu dhinnaan alaa nabiinaa rasuula mubiinaa. Gubaa hajaan qabu inuma sabbara hada harjaree rabbii isaa dakkara amma biddi suni dhaamu duyda isaarra dhagahanii gaddaani Ahmad khayral waraani har'a mirgan qabnu jara dhufuu sarra jedhan qabde gara irraan dabin kana alaa nabiyyinaa rasuula mubiinaa. Duutus du'i malee hin dabiin dhugaarraa wanta akkas godhuufi umayyaan sun bara isa dide malee jallisuuf karaarra utuu kareetu baasanii gogaarra abdate rabbi isaa maaltu isa jijjiira rakkoo maaltu jira imaana guuttannaan alaa nabiyyinaa rasuula mubiinaa. Gadda nabi rabbii argan Abaa Bakriin Umayyaan raabitee isa baase hurrii hojiin Abaa Bakrii hundumtinuu khayri kan rasuul gammadaani kana faybari horii tirraafee jetteeni kuffaarri rabbiin ayaa ergeef sababuma kana alaa nabiinaa rasuula mubiinaa. Suuratul Layliidhaa gara aakhiraatti wamaa li ahadin bakka jedhu irratti rabbiin sabrii jaraa laalee hubateeti. Booda nasriin dhufeefi gara aakhiraatti akka inni miidhagu aaqibaan sabriiti. Bilaaliin baaseeti harka umayyaa jalaa alaa nabiyyinaa rasuula mubiinaa. Walitti immoo fidee dirree badrii irratti gatii isaa deeffatee garaa tarsaaseeti. Haqiiqa mirgaallee kan nama biraati. Bilaal umayyaadhaa gaggabe argate. Umayyaan garaadha guddata coomeeti. Keessaa jigse kunoo shaqaawicha kana alaa nabiyyinaa rasuula mubiinaa. Salli wasallim yaa rabbal aalamiina alaa nabiyyinaa rasuula mubiinaa. صل وسلم يا رب العالمين على نبينا رسول مبينا. Akka Bilaal kana sahaabonni nabii meeqa tazzabame sabbari adaabii. Kan akka Ammaar faa, kan akka Suheybii, kan akka Sumayyaa, kan akka Khabbaabii. Nam tokko immoo hin dhiifne baraa karaa Rabbi kan jarri itti hidhatee Mustafa al-Habiibi. Meeqatu immoo dhume qabe diinii kana alaa nabiyyinaa rasuula mubiinaa. Silaa namni Rabbiin dabarseef milkaa'ee Bilaal filatamee mu'azzinee ta'ee Rabbitu dabarseef milki afaan bu'e. Ajab hojii Rabbii biyya tokko ka'ee nama dhiba raajiin ilaahii ol ta'e gariin nabiyyicha nama akka ofii sa'e meeqatu manca'e dide diinii kana alaa nabiinaa rasuula mubiinaa. Mushrikoonni Makkaa jarri gaafa duraa nabiyyiidhaan jedhanii wanti nu si biraa dhufuu baqannoofi sababatu jira. Kunoo ala dhufuudha jennu si bira gabricha akka Bilaaltu si bira jira. Egaa yaa ilma beera akkamiin sitti amannaa alaa nabiyyinaa rasuula mubiinaa. Gabra mallee duwwaa si biratti agarra. Abdallaa ibn Ummu Maktuum fa'aa si bira jira. Jara kana wajjin taa'uun malu nurra. Hoggaa nuti dhufnee jara kaasoo bira. Jara nutti hin makin hiyyeessa faqiira. Nuti akaakuudha maqaa keenya eeggadnaa alaa nabiyyinaa rasuula mubiinaa. Nuuf godhi walgahii kophaatti jararraa nabiin tole jedhaanii kun inni bu'uu dura yoo kanumaaf ta'e rakkoo maaltu jira jaraa walii galee taa'u walgahiirra Abdallah ibn Maktuumi dhufe jara biraa inni waan dhageenye walii galtee kana alaa nabiinaa rasuula mubiinaa. صل وسلم يا رب العالمين على نبينا رسول مبينا. صل وسلم يا رب العالمين على نبينا رسول مبينا. Ijaan qabuleedhaan bardeema karaarraa ilma adayyeessaatti waan qabu faqiirraa rasuula gaafatee waan yaa rabbiirra na barsiisi waan rabbiin si barsiiserra nabiin dallananii deeman wal gahiirra. Rabbiin yaa ergeef sababuma kana alaa nabiinaa rasuula mubiinaa. Rabbiin dubbateeti ashraf alwaraa maaf itti mudiddee waan ofii beekturraa jedheen hin ari'iin jara kan of bira. Ganama galgala jara na zakkara jaruma sii wayyaa dureeyyii kanarra. Awwaa gubbaa miti kan ilaalu gara ummata horiidhaaf gosaan bobboonurra jara kana irra guutamtuu imaanaan alaa nabiinaa rasuula mubiinaa. Waan amma dubbanne dhageesse yaa nama erge gaafa duraa mootichi hundumaa mu'azinee lammaffaa isa ija jaama. Ejaraa jedhee rabbiin nabii isaatti dheekkama abasa watawallaa jaa'ahu lama sababuma kanaa ergame yaa nama. Kunumtinuu silaa ni galma namaa itti deddeebisee khayrii jaraa hima isa qabilaaliif dhufe ayaan amma bifaaf sooressuma miti yaa jaranaa alaa nabiyyinaa rasuulan mubiinaa. صل وسلم يا رب العالمين على نبينا رسولا مبينا. Nabiin gaafa baan adratal jaliili jedheen janna seenii keessa deemi ilaali wajjiniin deemanii maleekaa Jibriili of dura dhagaa shokoksaa Bilaali hojiidhan achitti si arge kun maali jedhanii Bilaaliin gaafatan rasuulli. Hojii Rabbi ilaali kan mootii olaanaa alaa nabiinaa rasuula mubiinaa. Jedheen jawwabeeti yaa rasuula miini ansuman jaalladhaa yaa qurrata layni hojii tokko beekaa kanuma biraani wutuudhuma irratti wutuu godhaani halawwata addeessinni sukkasiini utuun harrakaa ta'ini salaatini gara biraan qabu ta'us kanumaani silaa wama hunda Rabbi namaa kennaa alaa nabiinaa rasuula mubiinaa. صل وسلم يا رب العالمين على نبينا رسولا مبينا. صل وسلم يا رب العالمين على نبينا رسولا مبينا. صل وسلم يا رب العالمين على نبينا رسولا مبينا. صل وسلم يا رب العالمين على نبينا رسولا مبينا. صل وسلم يا رب العالمين على نبينا رسولا مبينا. صل وسلم يا رب العالمين.